Ija gooba na goote. Seemallaan burtukaana an qalbii waan na goggoote. Tedii harkatti boonte yoo hidhee dhabde booche. Kan jijjiiramne booddee narkannaan ni milkooyte. Jaalalleen maltooyte. Aboo gannoonni san cuftuu silaa Yookiin hafte qilooyte. way Yachiin na gannoonni san. golgolooyte. An jalagaan na bushooyte. Deebitee das na goote. An tokko gante goote. Adawii baxa goote. Ofii waan dibna goote. Kan biraa? Ani nama bimbiruu bareedaa kan akkaan itti faarsu. Illeen akkaan isa itti faarsu. Itti afaan keessa. Akkasitti fa'a. Fagoon dhaqe galaani. Reefuun dhufe dhabaani. Osoo taa'ee duraani. Waan an boottisu garaani. Mucayyoo wal jaalanne duraani. An kiishaa humaa dhabnaan. Na dheeyfatte fuulaani. Waa hiyyaa miidha guyyaani. Sheenaa. Dhageeffadhu duraani. Dhugaan sitti himaami. Hayaa taate humaami. Yoo jiraatte fayyummaami. Takka jedhu na laali. Naasii walii halaali. Naannoon moggaa lamaani. Narroo bifte kanaani. Eetumaa bakka imala. Bichoo barraa dhaloonni goluu waliin nu gujuufe rifeensa jiruu naachisa gaarii siinarra diimtuu. An afaan duburammaanii wallaaleen beeku maal wali dhaammanne kan nu kophaa jiru. Taa'ii wajjin jaana ayyootiin harkan beeku. Sanii si dhaammadhu sana dhageeffattu. An amanaa ta'etti barna jabeeffadhu. Alan qofi qobboo uffanna kaayyadhu. Jajari darbuun cabsafu. Mee haara baafanne walga'iin aduu maagata goluu gammata kaanfadhu. Shankooraa fi muuza ilaa soqaa gad daawwadhu. Ni bareedda silaa dhugaa keeti. Jaalalaan na waraanti beekaati. Jaaladhee si dhabuun akkamitti taati. Hogguu deemtu karaa amni keeti. Daamni keeti. Si malee na haraam fakkeeniiti. Ta mudhii oomi. Ta mudhii tana hoo maal jedhuun? Yoo mudhiin ishii qalloo taate maal jedhaniif faarsu? Ta mudhii. Mudhii qalama gootanii. Foottu. Meetamii sirra qooltu. Meetamii sirra qooltu. Jaalalti dhugaadhaa ol naqatu. Gad naqatu. Achi naqatu. As naqabiin barbaaddu. Dantaan gama lachuu sirkannaan gammachuu. Ammi'aa jaalalaa waan beeku waan qabdu. Sukkaraa soogiddaa deemaadhaan qabdu. Jannataan argateen dhugaa ta'uu hin qabdu. Hiriyaan dhugaata wal jaalatti. Jaalatti namaa wasanan qabdu. Jettee namaati addaan fagaattu. Dullumaa addeemaa kophaa irratti. Naammannoon bakka tanaa jirtu bargaa yoo ballaala. Kan ijaa hoo maal jedhu? Ijji ishee bareeda. Akkamiin faarsu? Ija goobana gootee janga. Yoo gubbula butti 15 bul. Goobana. Goobana jedhamu. Saafii dhaliila hawwaata kan qabnu. Mana galee jiru cuuffadha leennaan dhiisii harramee kan akkasumas ilaalanii. Keessa gartaa beeku. San jechuudha. Martuu gaaddisa goote. Ija goobana goote. Seemallaan burtukaanaa an qalbii waan na goggooteen.
Amala ishii hoo amala ishii haala dhaabbii ishii kan akkamiin ibsame? Haala dubartiidhaa gizee faarsaa. Haalatti nama Ibsuudhaaf dubbiftu. aadaa asiitti, aadaa Harargeetti gizee haala dubartii ibsa. Oguu keessummaan dhuftu. Oguu faan maal jettu? Oguu maal? Ani cufarratti. Gaariidhaa fi gaarii ta'uu isii ta'uu isii akkaataatti faarsanii jiraami. Isa sanirratti. Gurra naggootee cuma. Adeemyaa kaddoo fuudhee, adeemyaa kaddoo fuudhee, dhabaan kaddaama fuudhee, adduu dubra nooleedha, gurbaa waa qabu fuudhee. Haya. Tadoni mo? Tawaa isiniif Tama isin. Joolee waa Jabar. gurguradhaa. Ati Jabar. jala lallabin qaama. Booroo baateefi. Kan summeessisan daf. Kan summeessisan maal beektan jedhu. Hodo. Ho. Bineensa nama takka ergitee jirti. Deshi tedis. Kan isa dhufu. Oke. Abi hodo. Oh. Lagi apa ya? Xiqqoo waliin du'a inni taatee jira. Apa dia nak Amma dubbii kana haree osoo dhagaye edafaa osoo taate Itti qoqqooytee garuu bishaan kanaa waliin alhamdulillahi galanni kasaati. Amma maayashiitii dhagaa biiftuu gadaa amma qixuu bitaati. Inni maqoosa maqaan koo Maammoodi amma ubbaafan jiiti. Dheeraami gabaabaa dhaabbanni kiyyaati. Diimaami gurraacha qalamni kiyyaati. Amma torbaatamii amma ulliin kiyyaati. Rabbi asiin iddoo kanaaf galata galchaati. Achi tarkaanfannamma walaloo biraati. Bineensi gaarii bishaan kanarraa eegallee guyyaa kanarraa eegallee maqaa isaaniitti waliin Maqaan tuqin jal'aluma cufaa bakka taate. Isaaanii haajaa waliin nu qabdees abbaa waliin nu qabees maaliif akka ta'e qopheessuu eeggatu. Ani garuu alaman beeku beekta. Alama tokkollee achi gidduu beeku. Badeessuun hin beekamu. Yaadumaan hin badeessu. Hin irraanfadhu. Naduudhaan bocu. Bocu sanaan badeessan jibbisa yaadumaan hin badeessu. Waan amma ta'uuf adabraadha. Gaafa darbiin seene. Ani amata 22 wayi. Gaafa siidoo guyyaadhaa waan godhee gooftaani guyyaa bobbaa haddoodhaa za'a lama bobbaani. Haddoon sun jaasidanii nyaachise. Unkaan biddeena dhiisinitti haram hojjaani. Sani dhaweedha maasaydanii biyya haqaani. Itoophiyaa warraa diina keessaa fi alaa dhufa qabsiirraani. Diyaabbatee jala kanaan dhufe. Hawaasi gadiin soomalli abboodhaa ana jetti. Seenaa kutteetu beeka jeenyummaa Itoophiyaati. Haati mar'aan beektii onnee qayroo biyyaati. Tani abboon nu dhiise biyya bunaa jimaati. Tanaaf hirriiba dhabe hanqaanaa ziyaadi. Yaa kun diyaabbate. Tanaaf hirriiba dhabe hanqaanaa ziyaadi. Gowwaan sobaan nun dhaalu natti kennaaf jeetu. Gootummaa. Beeku qabeessa. Sirrii ganja keessaa sirbi tolee dhageessaa kadhaati beeku. Gowwaa dubbii balleessaa aaqilli maatti dhiisaa. Lolli jaynaa ililbeedha. Bakumaaf rakkoodha. Kootaa gagaa. Dubbiin hayyuu gadoodha. Naman beekne oroodha. Nama biyyaan hadoon. Nama lammiin hadoon. Gowwaaf dachiin bal'oodha. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kota, bagaimana dia anu tadi?